Torbeen tun torbee sheekko yookaaniif oduu duriiti. Oduun durii teennata hardhaa nama bosona deemee leenca ajjeesuu adamoo deemu irraa dubbatti. Akkana ture. Nama tokkotu nama gootaati ka'ee adamoo jechuun duula duulee leenca ajjeesee dhaadachuuf deeme. Eega deeme ammoo kabiraallee saahibnummaan isaa gara biraatiin osoo quba wal hin qabne sarii dhufii fudhatee eboo ufii fudhatee duula deeme. Bakki itti duula deeman kun osoma walitti mari'atiin bosona tokko keessatti wal gahan. Yoo wal gahan namichi dura nama naa bahee adamoo deeme kun aaree namicha kaan xiqqeessuu barbaadeeti. Bar osoo sin argeen sariin tantee argee jedheen. Kunillee akka xiqqeessaa isaatiif tuffii isaatiif jedheen hubatee maal deebisee ni beekta? Dhugamaa sarematu saree argaa jedheen. Dhugamaa sarematu saree argaa jedheen. Maarree namichi ani leencaa. Leenci nama nyaataa. Ka leenca ajjeesuuf bayachumaan hafee hin eeginaa jedhu kun waan isinitti himnuu hin qabnu. Leenci maaliin beekama ni beektaa? Mallattoon leencaa maali? Namni durana kana beekuun baay'ee barbaachisaa. Mallattoon leencaa bineensa humnaan bineensota kamuu qabee caccabsee nyaatu jechuudha. Mallattoon leencaa mallattoo mootummaa abbaa irreeti jechuudha. Gabaabumatti namichi ani leencaa kana adamsuu baye cufayyuu qabee nyaadhaa namicha gowwaa sanillee anatu nyaatee eega jedhee wanti sitti himnu tokkolleen hin jiru. Kamataa kan kee gubbaa taa'ee sheekko sirratti haasa'utti jiru innuu sitti himate ani diktaataraa abbaa fedhe humnaan caccabsee nyaadhee dhaba isa godhasiin jedhee jira. Kaatee falmattee ofirraa buusuu qofa akka ta'e baruu qabdaa. Ka'ii hayyoota tantee afaan bulguutii baafadhu. Yayyiin nama nyaattu bada mummuxoo takka mishaan naman arrabsu bada shufuroo takka jedha geerrarsi Oromoo. Aadaa Oromoo keessatti Oromoon ilmaan akka saditti yaamti. Tokkoffaa ilma gudeeda. Lammaffaa ilma guddisaa. Sadaffaa ilma beeraa yookaaniif ilma dubartii jedhaniin. Ilmi guddisaa jechuun ilma ufumaa kan keetii jaalattee fira fagoo irraa yookaaniif fira dhiyoo irraa guddifattu jechuudha. Ilma gudeedaa jechuun ilma ufii kan keetii haadha manaa nikaayaan fuutee akka aadaatitti fuutee irraa dhalfatte jechuudha. Ilma beeraa jechuun ammootu ka'ati haadha waliin fuute jechuudha. Yeroo baay'ee ilmi gudeedaa
abbaa ufii dabarseen kennu, abbaa ufii kabajaa guddaa qabaafi, abbaa ufii ni jaalata, abbaa ufii waan hunda caalfata. Akkasuma ilmi guddisaalleen suni murteessaan akkuma ati itti qabde. Ilmi guddisaa yoo ati miite, yoo ati dararte, yoo ati hammeenya irratti dalayte yookaaniif yoo ati ilmaan gudeedaa saniin wal qixallaalle, gostummaan teetu sirratti hin jaalattu. Ilma guddisaa Oromoon ilma ufii caalchisee jaalatee ufitti dhiyeessee guddisa. Ilmi beeraa ammoo yoo barbaade jireenya qe'ee sanii diigee haadha saniif abbaa san gargar baasee qe'ee san guutuu bittanneessuu danda'a. Ilma beeraa san maqaan biraa ka ittiin waamamu ka isiin osoo hin heerumin dogoggoraan yookaaniif saahibuma isii tokkorraa dhalte ilma beeraa ka jedhaniin afaan biraatiin qumaantaa jedhamee yaamama. Namni afaan badaa, namni haala badaa, namni gosa namaan kabajine, namni aadaa namaan kabajine, namni ummatan kabajne, namni guddaan kabajne, ka ufuma qofaa waan fedhe dubbatee, waan fedhe uffatee akka fedhetti jiraatu. Qumaantaa ilma nikaa malee, aadaa malee dhalate. Arsii arsoomni qorsa, arsii sanduuqa obsa, arsii tuttuqqaa diddu, arsii tuttunnaan iddu. Amaanyaa faroottu jedhe galatoon. Jechi hayyuu agatti matana. Jechi nama qaruute. Sheekko miti jechi qaruute. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii Oro 360. Sagantaa gaggabaabduu yaadannoo yeroo uummata Oromoo kutaan qooduu barbaadan keessaa muraasa qabadhee isiniif dhiyaadhe. Yeroo uummata Oromoo kutaan qooduu barbaadan guyyaan jalqabaa yoo wal yaadachiifne ani Wallagga yoo dhaqan na ajjeesanii, yoo Wallagga dhaqee du'e Oromoon Jimmaatiif Oromoon Wallaggaa, Oromoon Arsiitiif Oromoon Wallaggaa wal fixxi jedhan. Oromoon amma booda tokko ta'uu hin dandeettu jedhe achumatti deemtanii viidiyoo san dhageeffachuu dandeettan. Ilmi namaa yoo barbaade yoo Wallagga dhaqee na ajjeesan Oromoon gargar diigamti, gara biraa dhaqee yoo du'e Oromoon waliin taatee qabsoo itti fufti jedhe. Ammoo jecha san keessa yoo isin ilaaltan Oromoon lamuu tokko ta'uu hin dandeettu jedhe. Oromoon lamuu tokko ta'uu hin dandeettu. Kun istiraateejii ittiin Oromoo diiguuf muratanii gabbahan ta'uu asumatti hubatta jechuudha. Ka biraa ammoo namni Oromoo beeku, namni seenaa Oromoo beeku akkuma Oromoon bal'aa afaan Oromootis loqonni Oromoo hedduu bal'aadha. Kan irra walii gallaa kun rakkoo hin qabu. Garuu takka Abiy Ahmed dura yeroo afaan Baalee jedhamu, yeroo afaan Gujii jedhamu takka dhagahee hin beeku. Takka namni dhageettee jirtu ni jirta. Tokkoon keelle afaan Arsii, afaan Gujii, afaan Baalee
ka jedhamu dhageettee ni beektaa? Takka illee hin jiru jechuudha. Kun karaa ittiin Oromoo qooduuf murteeffatanii bahan keessa isa jalqabaati. This is strategy. Dubbiin achi dhaabachuu hin deemtu. Oromiyaa bakka 4-5tti qoodanii jenna. Oromiyaa iyyuu jedhamtee osoo bakka 4tti qoodanii homaa rakkoon hin jiru. Oromiyaa osoo hin taane Itoophiyaa afaan Itoophiyaatiin ሰሜን ኢትዮጵያ ደቡብ ኢትዮጵያ ምዕራብ ኢትዮጵያና ምስራቅ ኢትዮጵያ ጀቹ ደመን ኢትዮጵያ ባሃ ኢትዮጵያ ዲሃ ኢትዮጵያ ካባ ኢትዮጵያ ኪባ ጀቹ ደመን ከነ keessatti አባን ኢትዮጵያ ወሪ ኢትዮጵያ ኢጃሬ ነፍጠኛ akkasi beekama kana Oromoon gurra ittiin dhageettuu fi dugda ittiin baadhattu gateetti kanaan baadhattu hin qabdu. Kana tokkoon Oromoo irratti wal amana. Haga fedhe hadha garaaf jilbiifatus haga fedhe hadha ergamtuu namaa ta'us Oromiyaa irratti gaafa Oromiyaa maqaa isii irraa kaasanii maqaa isii gachisiisanii afaan isii gachisiisan ka ደቡብ ኢትዮጵያ fi ሰሜን ኢትዮጵያ ምዕራብ ኢትዮጵያ ምስራቅ ኢትዮጵያ keessa akkasitti dhagahee jiraachuu danda'u ilma Oromoo ka gudeeda Oromootiin dhalate keessa wanti akkasii waan fudhatama qabdu natti hin fakkaatu. Garuu dubbiin garri deemaa jirtu garas ta'uu akkuma hubattan waan barbaadeef yeroo Wallagga dhaqanii Wallagga keessa dhaabatanii Arsii jedhanii maqaa dhahanii gowwaan tokko achi keessaa bahee jedhan maal jechuu barbaadaniiti. Tanallee waliin haalaallu. Silaa akkuma sheekoo qopheeffatan sanitti sheekoo isaanii san keessatti nama gowwaa tokkotu jira. Namni sun leenca ajjeesuu deemee achumaan bosona hafee akkas ta'ee jiranii haasa'uun hin danda'amu ture. Maaliif Arsii jechuun barbaachise? Yeroo baay'ee shira OPDO'n oofaa turteen akka addi bilisummaa Oromoo ABO'n ilmaan Arsii qofa yeroo hunda irratti xiyyeeffatee fixaa ture qabsoo keessa ari'aa tureetti dubbatamaa ture. Kana keessaallee seenaa gabaabaa tokko isiniif hima. Hundeessaan ABO'tu namoonni jajjaboon bara dheeraaf ABO keessatti wareegama guddaa kafalaa turan lakkoofne geessuu hin dandeenyu. Akkamitti Wallagga dhaqanii gowwaan Arsii keessaa bahe tokko jechuu danda'an? Warri isaan jala taa'ee achitti harka dhawsunoo ummata Wallaggaati. Oromoo Wallaggaati moo kaadiree bilchiginnaati jettee gaafachuu dandeetta. Nama jaalattu tokko yoo inni udaan illee dibatee sitti dhufe udaanuma isaa san waliin jaalatta. Kaadiree fi kaabineen bilchiginnaa deeggartoonni bilchiginnaa namicha muummicha ministeeraa jedhanii jala deeman kana yeroo maraa leenca ta'uuf leenca jalaa oolu kana ka garuu akka hantuutaa dhokatee waa qunxuuxaa dalgaan gosa Oromoo arrabsaa dalgaan nama dhuunfaa arrabsaa deemu kana
biltsiginnaan waan beekumsa guddaa qabu tokko hayyuu guddaa wayitiin hoogganaa maartu wayii itti fakkaata. Kanaaf kaadiroonnii fi kaabinoonni inni walitti qabate waan inni dubbate guutuu harkuma tuman jechuudha. Nama tokkotu gaafii tokko isuma Abiy Ahmed gaafate jechuudha. Gaafiin inni gaafate deeggartoonni ummanni hojjettoonni mootummaa warri si waliin hojjetan hagamsi jaalatan ni beeytaa jedhee gaafate. Jedhee gaafannaan waan inni jedheen ni beeytaa. Warri waliin hojjennu hedduu tokko na jaalatanii jedheen. Maaliin beeytaa jedhee gaafii gaafate. Ka dura gaafii hojjettoonni mootummaa warri si wajjiin hojjetanii fi kaadireef kaabinee isaa baana. Si waliin hojjetan kunniin hagamta akkasi jaalatan ni beeytaa jedhee gaafate. Hedduu tokko na jaalatanii erga inni jedheeni booda akkamitti beekuu dandeettaa jedhee gaafate. Jennaan waan inni deebiseef ni beeytaa. Beeytaa waan ani qopheessee dhiyeessu tokkollee narra mormaniin beekanii waan haga ammaatti ani dhiyeessu guutuu isaa mormii tokko malee narraa fudhatanii jedheen. Namichi gaafii gaafate ammoo deebi'ee ammallee kana jechuun bar jedheen. Waan inni takkaa ofirraan eegi. Takki namoonni si deeggaru kun ummata wama tokkollee hin beeyne. Kanaaf waan badaa fi waan gaarii ati itti fidde illee akkasumatti sirraa fudhata. Jaalala teetiin dukkanaa'ee waa takka arguu hin danda'u jedheen. Kan biraa ammoo jedheen sodaatan teetiif yookiin nu ajjeesaa yookiin nu hidhaa waan jedhu qofa si sodaatanii waan ati dhiyeessitu paarlamaafis ta'ee kaabineef waan ati dhiyeessitu guutumaan guutuu akkasirraa fudhataniif waan si jaalataniif qofa jettee fudhachuu hin dandeettu kana lamaan ta'uu danda'a. Akkasitti illee yaadu qabaattaa jedheen. Akkuma beekamu Abiy Ahmed keessi isaa gubatee namni sun ammaan tana Itoophiyaa keessaa bahee biyya biraa keessa jira. Isuma sanuu jecha akkana akkamnaan jedhaaf ajjeesuuf akkuma Hacaaluu san amma booda si obsuu hin dandeenyu haga jedhuun tokko gahee namni sun ammaan tana biyya gadhiisee biyya biraa keessa jira jechuudha.